Akkana godhatiin kaa maal taate? Ayitas gabbaa kaa. Akkanan ta'in isin jee bareeddu seenya maal taateeti? Akkanan ta'in kaa hayya. Bos, maal si argaru? Xabshin dhooyte kana tuyi. Awoo zaman kana bakka xabshiin hojjessa jirtu wallaahi namaa takka nama karaa kana dabru yoo gartan hin dhiisina. Bakka zarafu qaba. Innaa waan biraa yoo dhabdan kophee miila isaa miilaan deemu tana irraa baasaa nuuf fidaa. Nurra dhiisaa. Wayni taate karaa kophee kan deemuun boos. Kun hojii nyaan gartu kophee gosa sadii yaadaan. Irraa baasnes. Bakka tokko hin dhiisina innaa waan biraa yoo dhabdan kophee baasaa irraa Nurra nuuf fidaa. dhiis raayya kophee miti qoma miilaa dura hin baasa. Egaa. Taate boos. Awoo qabeerraa bakka Bos. maal taatan sa? Baasaa fidaa irraa hin sodaatina anaa jiraami. Nurra dhiis haa hojii nyaami. Ayyee. Waan hojii qabnu. Ayyee. Haa maal saayiba kiisin nu ilaalchiti. Ay, eessa goota seetiin? Ay maali boo? Haa ma Awoo mee maali ati eessa argtu? gaafa dhuma akka ta'e feef. Ammaas jiraan. Dhaamsa kiyya hin dhageenye? Dhagee, Waa hin hin dhageenye? dhagee. Kan tokko yaa'u kana booyee deemu tanaaf nu bakka amma gondoo ishee waan. Isa argatte irra kophee kanaa ta'u. Gurboota qoraa fuudhee dhufeera asumatti. Duuba baafattee kaattaa. Osoo nuti gosa akkana yaa'u jiru inni kun duuba baafataame. Bara gurbaa garraan maal miidhaa tokko niloo. Awoo kun bara. Ofirraa baas. Baas ofirraa kophee. Maal ati osoo ijoolleen akkana jirtu ifiiteetiif deemtee Namni seenattee. jaakataas birrii hundi isaa guddaan Osoo gosa Kana kana boontuun bar maqaa kiyyaani. Miidhaa xiqqaa tokko war. Awoo ati silaa. Xiqqaa miti ilmoo haa ta'u nu kitti baasuun qabdu. Arraabota waan akkanaa deebii dhaabbadhu dhageeffadhu waan borjuu. Amma wanti inni ani isiniin jee wanti inni ijoollee tanaanis si dura jeeni jiru. Nama takka abbaa feete haa taatu karaa kana deemu innaa waan biraa yoo dhabe kophee inni miilaan deemu kophee sana irraa baasaa lafaa galu. Irraa hin baasan, haa irraa baasaa. Osoo nuti kun yaa'u kophee deema. Irraa baasnee fi akka ammatti. Baasaa fidaa irraa. Hayyee. Nam takka hin dhiisinaa. Nam takka waa warra- Abbaa qabeenyaa yoo gartanis abbaa qabeenyaa jettanii sodaatinaa. Tokkos ni Ni jira. jira. Sodaan. Hayya. Ayyee deema. Hayyee. Har'a obboleettii tiyya takka sixootaa silkii sana geessuuf hin qabaa'u. Har'a deemee geessuuf hin. Dhageessanii biyyo. Waan hin jira dhageessanii biyyo. Akka yoo dhageenya. Awwaatti deemitti dhaqime. Hayyee bos. Deem. Hayyee. Haroo baay'isaa ta'uu hin ta'u. Wow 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 wow. Arra inumaa riskiin bikkeeru nu barbaaddimi. Ayi. Awoo deemaa nu xalabaa gaafa. Arra inumaa riskiin bikkeeru. Wayi daasporaa kana oo. Nu bakka waan inni qabu irraa nu zora faaga. Afro Hayyee hayyee. Awoo deem bakka. Biqiltoota nyaanni waan taate qofaan qabduuti maali? Maali muutiin akka biqiltoota keessa Maali jirtu? obboleessa maal taate? Silaa wanti bitaa ni beekti akkanatti muutiin qocaan himtaa. Ay maali duboo manzara irraa fuuta? Silaa fuudhuun qabaa'u waan taane hin beektuti. Akkam maaliif si bara waan ati taate maaliif si bara? Dhageeytee hin beektu. Dhaga'uun hin qabu. Nu harkuu baattu isaan dhageeytee ni beekti. Si harkuus hin qabu. Beekaati muutiin qabatu. Akkamitti isin harkuu hin qabu Nu harkuu ni qabda. Akkamitti isin harkuu qaba obboleessa? Ni qabda. Awwaati naamusaa gaariiti obboleessa. Osoo nu tokko rakkoo gosa gosaati yaaduu hojjete. Sandeen mama Garuu muuyiteeti malee. maal ganaa hoo dhaga'uun hin qabu. Har'aa kaasee ni agarte ni dhageesse ammas. Awwa obboleessa harkuus hin qabu. Ni dhageesse, ni Amma ati manzaraaf yeenaa kan himman. Sheekan nuun qabu manzira. Awwa kabajaan. Manzira. Naa kan obboleessa. Sirra akkanatti sirra Waan si kenneef jira qoy. Egaa kopheetti hin jiran. Kophatti. Kopheen hin deemtu hin gartu. San dhimma keeti haa. Hin gartu hin gartu. Dhimma kee ansee hojii itti rakkamuu qaba. No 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 rakkachuu hin qabnu nuti. An itti rakkasee dhimma keetitti an rakkachuu. Awoo inumaa inni kun ka ajaa'ibaa jiru. Asumaan nu daffaraa sanni. Awoo mee deemti dhaqime. Egaa. Oo gadhiisi haa gurbaa. Laa kalaan kalaan. Laali godhi laali godhi. Nama meeqa ammoo obboleessa. Maali biyya tana waan qabde? Laali godhi. Awoo ati CEO. Atunumaa ka ajaa'ibaa toorra hudu qilla gootee baran. Awoo ni obboleessa. Waan akka hiitana taasaabii guutuun dha. Awoo mee laali godhi. Maami. Kun dadhabamee jira walumaa. Laali godhi. Taasaabii guutuun Kun dha. dadhabamee jira walumaa boos. Awoo milkooytanii. Oo guyyaan lafatti hodhamee jira maali? Ayyee. Siin dandiyaa kan nurraa xiqqaa kan amma nurra guddaadha. Kan ammaan qabban isaa isin. Laal gurbaa akka xiqqoo qabee dhaabbatu gartuu. Maal taate? Waa wanni cannuma bareeddi. Maashaallah awwa deemaa qabaa fidame. Taakanaatun biyya nuti jirru keessatti nuquban qabdu wanti kana jannattee deemtuuf maali? Nu dhiisa kaboos qabnee. Awwa deem fidimee qabi. Nana dhiisne. Akka keenyaa kanaa jiraa quban qabdu si. Waan akka fakkii kanaa ijoollee barachuuf yeroo hin qabu waan daaba. Yoo naa ijoollee barate maal rakkoo? Haaraan isaa ijoollee baruu hin barbaadu. Waan akka fakkii kanaa ijoollee Sanumatee yoo jechuun egaa akka gubbaa ilaaltee jirtu kanaaf garuu baratu naa ijoollee baratu. garaa isaa keessaan daaba garuu Naa ijoollee baratu. galgala faanii ifa garuu Galata. Ijoollee barateetu hin jira. awwa saniifuu yoo hoobu qabu gideemna. Deemuuf yeroo hin qabu. Yoo gideemna maal rakkoo? Osoo itti deemuuf yeroo hin qabu na qabsiisa buuna. Saniifuu hoo wajjin deemna qotu. Awwa deemee Bis qotu qotu amma beekatuma qotu akkam beektu naan qotu. Hoga Nuuf haa dawwaltu isa. ayyee bakka dawwaliif. Haaraan isaa ijoollee Hoo bakka wayii deemnee wajjin barra. baratu. Yoo isin wajjin baruu isin ulfaates yaa wayii deemnee wajjin barra. Osoo itti deemuullee hin barbaadu soo ijoollee baruu. Mee qoy maaliif kana itti garuu? Ammoo soo ijoollee baruuf zaan qabu zaan daaba. Odeessee Awwa garuu anis akka gubbaa ilaaltee jirtu kanaaf jira. Yaa keessaa silaabee itti garuu yaa anis akkasuma galgala bar saayinii qoyyibsisee naan deemani. akkasuma anis akkasuma ibsatanii naan deeman. Akkasuma saniif hoo wal bittinyee wajjin barra. Lakki galatoomaa. Kun hundi Lakki soo ijoollee baruu yeroo hin qabu. Saayinii isaa ta'uu ture yeroo tokko. awwa saayinii eessa kutusa? Haruma kutee hona garee warra. Ay silkii xiyya fuudhee deemee. Hobbi kan deeqanii biraa kotoo hojii deemna. Nas keessa kotu. Arra wayi miciyoo nama ajaa'ibaa fittee dhuftee kan isaa Awwa bareedduu teenya kana godhatiin kaa maal taate? Ayitas gabbaa egaa. Akkanan ta'in isin jee bareedduu teenya maal taateeti? Akkanan ta'in kaa hayya.